fuula agartee ijoollee teennaa duratti inshaallah nama muraasa nama qarshii 20,000 naa kennu namuma 30 wayiin ziyaaree salaama itti qara'ee irraa fuudheetiniin Maastar Sharafuddin illee du'aayii godhanaan jedhanii maal jetta Maastar Sharafuddin. Okay, adeemsa qabnataa adeemsa ijjiruutti fufna rakkoon qabu kana achis hin deemamaa waan hin jedhu hordofamu na dhaggeeffadhu. Tokkoffaa ayyarii waan walii galleessu jira amma kilima inshallah yaa jamaal tokko muitii godhi jettinima hunda dursuudhaan al tokko muitii godhi hunda dursuudhaan anillee yaw karooran qaba waan hin ta'eefanii pilaaniin qaba jechuun yaw sagantaaraan socho'aa miti namuullee tokkoffaa wanni goonumaanni obbolaawwan kan koo ajjala jirtu hundi keessan maqaa keessan sirriin barreeffadhe ganda keessan sirriin barreeffadhe maqaa tiiktookii keessaniin barreeffadhe wannan kana barreeffadheef yoollee sa'a jettanitti waadaa keessan hin guuttanne annama keessaan dhufee sin qoqqotu jechuudha galchitee taabirrii sana fidira raseenyi feesbuukii irra tiiktookii irra poosti godheetan si galateeffadha. Yoona jalaa turellee abaluu birrii sana galchine maqaa kan kiran baase jechuudha. Wannan kana hunda godheef eenyuudhaan hin barreeffadhe WPS mootii irratti jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu barreeffachuu miti. Rabbiif jecha galchitan obboleessa keessantu du'e na dhaggeeffadha. Gargaarsi kana achi gargaaramuu danda'a. Gargaarsi amma guurame qofti wallaahi maatii kanaaf waan guddaadha. Mana isaanii birrii miiliyoona hin guunne mana bareedaa ijaaranii akka nutti argisiisan lafan nabanu mana jiraati baadiyyaa nan abdiin qaba. Garuu kana miti. Kana achi amma gargaarsiin guurama qarshii miiliyoona tokkoof 100,000 wayi amma yaa miiliyoona 2.2 jechuudha qarshii miiliyoona 2.2 hundi keessan warri waadaa galtan amaana duniyaa kiraasiniin jedheera akkasiin galchatan abdii guddaan isinirraa qaba tokko kana lammaffaa gamanumaan sa'aatii meeqarraa sadiirraa ta'e lamarraa ta'e aydariif sa'aatiin ni mijatu hin gaafannaa. Warrin salaanne salaata maatiin kun isaa salaatanu aboqatanu daqiiqaa muraasaaf sa'aatii muraasaa yookiin sa'aatii tokko sa'aatii sadii booda immoo mana obboleessa keenya Haydar bilisummaatti qarshii 5,000 kaasee qarshii 50,000 kaasee isaa gadi 40 30 50 20 10 5 maan ta'in sagantaa itti gargaarsa lammaffaa funaannu ta'a jechuudha. Haydar ammasitti keessaan namoota hanga hunaatti hin hirmaanne Ustaaz Abaazar ta'uu danda'a, Ustaazota kan biraa ta'uu danda'a, Ustaaz Ibsaa ta'uu danda'a, namoota waamee sagantaan koo ammas hin darbine yoo silan qaqqabne kottaa sa'aatii sadiitti jedhee ani yeellaa simne obboleessa kan koo si wajjin hin dhaabbadha jedheen ture akkuma jedhees immoo yaa isan beeku anaadhuma kana laalee tammalee yeroo baay'ee hiriyummaa jira akkanaa jira bifa bareedu dhaabii bareedu beekamtii qabu badaas hin barbaadu ani akkuma beektan dhugaa dubbachuuf hiriyaan kan koo haadholiidha. Hiriyaan kan koo namoota humna hin qabne hiriyaan kan koo abbootii warreen akka kanaati jechuudha. Sinii galee jarri kun rakkoo hin qabu galatoomi har'a jedhanii boru yoo barbaadani mataadhaan nama dhaabu jara kana miti. Sababni isaa kun inni guddaan kun haadholii kana jechuudha. Bakka gammachuu naati kun adda gammaddu anaaf jireenya kan koo gara fuulduraatiif waan guddaadha jedhee gatiin amanuufanii kana wajjin dhaabbadha. Malee Haydar akkasiin jira. Kanatti aansuudhaan inshaallah namni seenuu jettanii carraa dhabdan rabbiidhaan itti hin mufatina. Haydariin isaa ta'u maatii kana isaa ta'u sa'aatii muraasa keessatti sa'aatii 2 hin caalle keessatti qarshii miiliyoona 2.2 jechuun waan guddaadha. Hundi keessanuu akkaawuntii kana wajjin yoo riikardi gootanii poosti gootanii namni viidiyoo kana ilaalullee haadha kana hin gargaara. Namni viidiyoo kana ilaalu viidiyoodhuma kana poosti gootee akkaawuntiin kunooti 1,79 duwwaa 7 81 88 4 Abdul Qadirii fi Daa'imee jedha maqaa obboleessa keenya. Ingada fuula miidiyaa irratti yeroo inni gara fuula rabbii deemu argaa turtan maqaa abbaatii fi maqaa haadha manaati kanumaan isirraa addan bahaa ulfaadhaa ustaaz dhiifama nama of gochaa sa'aatii 3 booda mana Haydariitti itti fufna ayyi rabbitti mala rabbi biraan gaadhu maatii makka isaanii kanarraa dhaladhe rabbi biraan gaadhu hamziyyaa koo galatoomi jecha siif hin qabu asuma ture foolonaa godhaanii hundi keessan itti dabalama ofii jettutti dabalami rakkinni akkana hin dhufin mana eenyuyyuu hin galin namatti jaallattu hiriyaa kee fira kee mana kee hin galin yoo galee jala teenyee sheer godhaa jechuun nama ufee utuu qabu birris rabbitti kenne qalbii kennu immoo rabbitti hin kennine dhufee nu jala taa'ee nu fayyadu. Qalbiis birris warra rabbiin itti kenne akkanaa nu barbaachisaa of fayyattan fooloo godhadhaan isinii jedha yaa jama. Eshi itti aansuudhaan obboleettii keenya hikimaa maal hojii nutti ol deebite?
Master dhiifama dhugaa rabbii yaada muraasa cimaa wayii qabaa nan buusin yeroo ustaaziin dhufan waa himachuu barbaada dhiifama guddaa garuu waa himachuu barbaada dura jarjaree bu'e. An ustaazii koo ergataa jiranii beekan gabbuuse maaliif bootaa kana fayyadamuudha jedheetanii sisseedhee namoota ishii sin deebisa yeroo isaan dhufanillee yookiin natti madhuu bu'e kunoo ayidariin barreessaa laallaaltu beekan galchuu didaaraan. Bootaa kana sisseedhee 50 galchuufani jarri jala taa'anii naa galchaa jiru natti madhuu bu'ii yookiin immoo ofumaaf yeroo booddee si gashaashi dafi. Rakkoon qabu isinutti naa himaa rakkoon qabu yaada muraasa cimaa wayii qabaa. Yaada muraasa cimaa wayii qabaa garamaan du'aa inaa godhaa. Innaa abbaan kiyyaallee gandaa kiraa jiranii akka baraaramuuf du'aa inaa godhaa. Isinin jalaa dhiifama waan isinii deebi'ee isin cannaqeef. Ati Hikmaa Ibraahim miti? Hikmaa Ibraahim qarshii 50. Hikmaa ati namatti himatin haajaa kee anillee irra deebi'ee ganaan hima haajaa kee garuu rabbi biraan gaatti bakka. Kun rabbumaan biraan gaadheetti. Kunoo sadaqaa qulqulluu irra deebi'ee nan himaanis ganaadha. Ashi du'aayin keessan hin kadhatamu. Nama 20 guutaafanii obboleettii keenya salaamu alaikum. Zamzam. Zamzam. Waalaikum assalam warahmatullah. Bontu Arsii. Wayya nagaa kam jirtani? Bontu Arsii. ايش زمزم ايش خافي السلام عليكم. Inda gamu sagalenki. بونتو النجامة مكاكي سري سراي كرشي ميكا جبابس Asasa ijoollee arsii asaasaati. كرشي ميكا بونتو Birrii Saawudii birrii 700. بري ميكا اتي Birrii Saawudii birrii 700 jedha. بري سودي بري دبا 7. دبا ميكا اتي وريدا غارتا 700. يوم كتو كرشي ميكا اتشود كومنتي انا جيجيرا Irree kaakaa. يو يا ورغغلتي هاي بونتو كو الفاد غلطومي بونتو ارسي فولو باكي سي غوديرا اكاونتي نسرا جرا سكرين شوت غوددو هاتي كيس كو فولدورا كي تاجرو سي دغيفتا جرو جچ سيفين قبو جزاكم الله خيرا غلطومي ادوكو Ayyee shi seeldee galatooma. بونتو ارسي قرشي كوما سودومي شني نغانا توري جلنا فتوري الفاد غلطومي ور كوما فرتما كوما سودومي شني غنا هنجيني ور كوما شندما كيسو ميسانجرا زمزم سيغيسو فني يودا غانجرا سغليكو زمزم يوكينو بوليتيكي ني قابا كاتكون كملتو رايتي وفرا قبدو مافتيسا ادوكو دوبن سغلين كوجرا يا جماعه زمزم اكاونت اسيت بوتوران نسين جتا غونو بوتي فافي سلام عليكم ابا جلالا Salaam warahmatullahi. هيدري ناغلچا بوتي هيدري ناغلچا شيخولي ناغلچا Shabakan Sanjir. جرا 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 دوبد Sir, Assalamualaikum. Kami jirtu naga. ابا جلالا وعليكم السلام ورحمه الله Aye, ya da baay'ee leen qabu haadha teenya fi ilmaan isaadha obboleessa keenya kana karaa deemee rabbii isaan hundumaa haa sabbaru. Obboleessa keenya rabbiin fuula ifaan isaa laalu sinjaa akka walirraan dhufee birri kuma dabarseetifan jira birri kuma Itoophiyaati egaa silaa biyyetta waan nutti jiru hundinuu gargaarsi bakka hundumaa nutti jira. بري توقع ما تقولي يا ابا جلالا Eega isheefin jira. جزاكم الله خيرا ابا جلالا غلطوم يبوليسكو ولو
kana bakka unity is power jetti oromoon wandimmi accounting maal ta'e kunoo yaa jamaa accounting mul'atu haydariin galchaa abbaa jaalala jalanaa ture mee warra 50 keessummeessaa jira amma faafii si geggeessu Assalamu alaikum barbaadde siin shabakan si dabarsee. Wa alaikum assalam dhiifama bareedduu ko ana kan dogongore dhiifama mee haadha kee kanaan maal jettaa faafii ko Inshallah rabbiin wajjin isaan illee sabra isaanii haa kennu obboleessi keenya akkan taane godhan sanillee rabbiin jannatan haa qaraniisu qarshi kuma shantaman dabarsa guyyaa faafii eessa raayi faafii maqaa kee sirrii akkana boo Hadiila lama arsii baatirraayee abbaa kootii fi maqaan kee maanni Fadiilaadha maqaan kee Fadiila arsii baaku egaa Fadiilaa ko jazaakumullahu khairan akkaawuntii qabattee waa qabattee jira Fadiila amsaa sheebir jazaakumullahu khairan meera sheekoliin eessa jirtu kottaa du'aa hin gayree ايش هيدر دواهي ايش نو كل كان بايته جلت اجرا ايش اتفوفنا حرغو يا سينات جچولا حرغو يا سينات ان دوبلتي كيني حرو بوليس كيني جچولا يا جماعه ها هي ايش كما شنتما ورني يتن كنت سينا دعاء التوكت مكاكيسن نمنكم نلا مجرتن شير غدا ريكارد دين ولا ترين بينا ريكارد دين كما شنتما هو في مچيون غند كثير في قرشي كما شنتما كنت سفانس سفياس والله درسني نترك بوليس خي قرشي كما شنتما ريسيت لكج الله اكبر يا رجل لينكو بنغراچ لي وان ستي مال والله مكاربيتين انككت ijoollee mana kan kooti godina ta'e arsii ta'e baalee ta'e shawaa ta'e unkwaan ijoollee biyya alaa jirtu kan garaa namaa laaftu qimamoota dhiisi wallaahi duuriyyeen biyya keessaa mana kootti galee waadaa seenee duuriyyeen biyya keessaa ماشي لبو سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المونا كنتم مذاكر سبي كبير شاشة النيرة مكان كيسرينو جميلة شاشة من كرشي ورا مجاهد عليه رب العالمين سأقول له وراني رب سامي ساني كأنه بريكم اللي دامنا نقل شاكر لبو كنتم ولو كيس كوديرا يروح كده اوكي كنتم thank you وراكم ديدما وراكم صدما إنك كمني أمكم شنتما تامني إيشي زمزم سلام عليكم مويتي قرأت أمس زمزم أمس مويتي قرأت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام زمزم رديبي سوامي سجل إنكم ركوبي جتشون أما يكون ولا أما جتشون حاسون الدبار بيزين تردي فما جارانا كنو بسني كلاتهما مي هذا كينيا كناف مكاكي سرية سراي مي نتمي كشي مي كسيمو ماتي كناف ميكانيات شربرا مكان كي زمزم أماني أرسيا سلالا ريالا كوما توكو إن شاء الله ننقلتا أرشي كيا كوما ميكا كوما زمزم منجستي أرسيلا أنا كوتيف بوليس كوتو لربي ديمي أرشيكم شنتما جزاكم الله خيرا أكاونتي سكرين شوت قرأت زمزم فكري مجتي سلام عليكم الله أكبر نمني كما دي بغل جبر بعد لكم سكول
lakkoofsa 100 barreeffadhu namni 1000 galchuu barbaadde namni 50 Waalaikum lakkoofsa 50 Fiqrii maqaa sirrii fi eessarraa qarshii meeqa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaamu sagaleen kun. Itti fufi nagaama yaa bareeddu. Wallahi haadha keenyaaf abbaa keenyaa rajaa'ina rabbi isaa heeruu fi mucaa deemee fi wallahi rabbi garaa isaan haa jabeessu inshaallah rabbi na gargaaru 50 hin galcha. Ansish Fiqrii mucatti galatoomii bareedduu koo. Guyyaa sadii booda birri 10,000 daa'imetti kana uffata anaa bitanii fi hin galchaa birri 10,000 inshaallah du'aa naa godhaa fi guyyaa sadii booda. Qarshii meeqa walumatti? 60,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mucaan keenya amma bakka uffata qabataa jechuudha. Maasha Allah. Jazakumullahu khairan. Fiqrii maqaa kee sirrii natti bareedduu koo. Dammaa Qaasim jedhama. Dammaa Qaasim dammaa. Dammaa Qaasim eessarraayi? Arsii Asallaa Aanaa Zaaduddaa. Arsii qarshii 50,000 60,000. Allahu Akbar. Jazakumullahu khairan. Eshi sabboontu salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نقاط أبدو؟ Jirra mee obboleessa keenya fuula rabbii deemeef qarshii meeqaniyyatti? إن شاء الله بري كما دقيقة من أنقل سافي. Simboo qarshii 20 qoy 30 shawwii sila barraa biratti barreessaa. Simboo 50 barreessaa turte garuu yoon su 20 jedhe 20 barreessaa shi gara fuulduraatti yoon 50 jedhe 50 barreessaa shi. Ayyaan lakkoofsa 50 mangala marsee barreessaa ture dhiifama. Ani immoo Abshir rakkoon qabu. Simboo maqaan sirrii noo? maqaan koo Firdoosaan jedhama. Jimmaa Aanaa Sokorruu godina Jimmaa Aanaa Sokorruu. Firdoosaa Jimmaa bareeddu koo galatoomii dhufuun keeyyuu nagaa baran eshi. Ayyee Birrii 20 dhiisii maa birrii 200 ta'in 20 jazakumullahu khairan. Firdoosaa akkaawuntii qabattee kun asirra jira. akkaawuntii isa kana ishiin sawwaradhaa guyyaa sadiin booda galsaa. Hayyee galatoomii qaalii koo jecha siif hin qabu. Yaa jamaa birrii meeqa akka ta'an mi'al tokko Haydar jirta. Haydar ni jira meeqa manumaan kaaneeti na dhaggeeffadha. Jira habibi goota koo jira. Habibi kiyya master ergaan keessa na dhaqqabe dhiifama wajjin gaa daqiiqaa sekendii 30 qofitti. Wallaahi wabillahi rabbi sadarkaa kee ol haa fuudhu rabbi jazaa kee siyaa kafalu addunyaatti illee akhiratti illee obboleessa kee sii fi namni koppiliin kifishee godhaa hundi keessanuu milkaawa. Laakiin ammoo maasterri keenya nama 50 malee nama kaan galchaa hin jiru nuti warri 10,000 15,000 20 arruma ammuma galchaa jirra. Kanaafuu hiree nuu kennaadha jechaa jiran nuti 5,000 10,000 amma galchina. Dhaggeeffadhu. Amma ati warra 10,000 warra 20,000 warra 30,000 mana keetti dabarsita. Ani immoo amma fixeen isa kana idayetan addaan baan akka hin gaddaa goona akka beektu kaa amala mana kootii sin beekta miti Haydar amala mana kootii hin beekta sitti meera laa dhaggeeffadhu. Itti himi kaa warri sun fooloo naa godhan amma. Kunoo fooloo si godhanii dhaggeeffadhati adeemsa isaanan deemaan hundayyuu himuufan deemaan akkaawuntii fooloo qaabadhaa waanan himuu deemu jira dura qoy du'aayii wayii fuudhee kaa sheeka tokko barbaadi naa fidi. Yoo indom du'aayii sheekaa caalaayyuu du'aayii miskiina kana maqbuuliidha waan ta'eef qoy haadha kana naa guddisaa. Haadha kana naa guddisaa isin haadha kanatti himaan. Al tokko garuu Nitorkiin kun qabaa jira miti yaa jamaa. Zakiyyaa. Haasi. Eshi nitorkiin na qabaa jirti kaa. Meel tokko Haydar iskiriittoo qopheeffadhu. Iskiriittoo yookiin kaalkuleetarii irra gali. Warra 100 galchii nan galcha ishee. Fiqirii koo jala teessee du'aa yaamiin jettaa sin deebisaa ishee. Ishii bareeddu. Aye, natti mi master. Tabbas alias. Faafiyat. Atillee ishee al tokko nitorkiin na qabee amma sirratutti ishee. Sitti kaasuu hawaasa dinna qabee. Kaas. Nama biraan gashadhaafanii. Okay. Haydar.
ويا حبيبي ويا إنك قابر اوكي انا هنا قلت له ليس مودي ترى قبل إيه جيتي Yes, Ashamane. Kawaga. قلت له دندسا النيتوركين كنا نانجشوا ببيتنا النيتوركين كنا نانجشوا